Followerri isaa meeqa dhaqe dumaashii warra Dubbataa ture bara. Hunduu si jaallata. Thank you Dinnaa Dabalaa Mootii. Keenya. Mul'atu. Handhuura xiyya tana gaafa handhuura nama nama muran san ol siisanii na guduunfa. Furdatteellee sirraa hin mul'atu. Gaafa handhuura nama muran san handhuura xiyya tana ol siisanii guduunfanii wanni nyaadhu na keessaa mul'atu. Handhuura nama muraniyyuu sila. Nama muran moo nama guduunfan maali kam nama godhan beeku waan. Maaliif beeka jetteeti ani. Akkami sila handhuura nama muranii? I don't know. Viidiyoo koottaa bannaataachuu. Hamzaa bannaatu baniin alamna yaadeeti viidiyoo haa dhufu gaaf tokko. Hin geenye shut up. No wallahi jechuun kaan jiraa milee Amma akkasii Hamziyyee. gaafa na gaafa. Ishi. Hamziyyee afaan daa'ima godhattee reefumaan jiin Hamziyyee gaafa kana. Galgalallee gisee afaan toltee waa kadhattu biyyoon tun. Wallah amala akkanaa qabaachuun amma dhalaan dhala dhala dhalaan sammuu qabdu amala waan tanarraa waa baratti. Gizee jaarsa sossobachuu barbaaddu. Hamziyyee reefu sa'a takka as geenye Hamziyyee maan jiin. Wallahi ajaa'iba qabda. Yeroo baay'ee sin laala gizee gizee hadhaadhaa gizee sossobaa dhufu wayifannaa jee maqaa irratti ittiin dhayaamtu ni bareeda. Suma mare si waan jennu duruu si Garuu waan kan kana amala dhageenye. akkanaa kana amala akkanaa kana ni jaaladha. Maali beektaa? Yoo tasa jaarsaa jaartii mana keessa wal lolanii dhalaan lafaa kaatee afaan bareedaa wayii tokko jettee aan please maariyyee kiyya na dhiis achumaan garaa laafee dhiisa deebi. Saawwaa dubbanna banii aadam astaghfirullah gara hundatti tiraafikii jira. Amma dhugaa dubbachuuf siin hin jennuuf immoo maaliif? Sabboontu thank you. Amma dhugaa maali amma dhiisi kaashee Hamzaa dhiisi ana balleesse. Dhiisi ga'e. Amma ati yee maaliif jettee nan gaafattu moo achumaan dhiista kalaas. Astaghfirullah. Jiruma. Maali? Yee maaliif? Qilleensa irra nu hambisin yee maaliif jedhe. Irraa baasee oomee dubbatu. Dubbadhu miti. Tafaddali habibti jedhi ahleen yani ahleen fiichi yani something jedhi itti fufii waan akkasii yani. Yuuni moo yaa ishi. Saawwaa dubbanna afaan keessa nu gadhaye. Amilee nu cabse kalaas. Silaa bara waanuma nagayaa si gaafachuuf iyyuu. Ammallee gaafadhu hin dabarre. Saawwaa gaafanna. Ni si bakka. Waan nama si gaafachuuf garuu waan guddaa miti. Yaa uummata keessa nu gaqquute malee. Yaada nu keessa ajjeeste. Gaafadhu. Ani live yoo maa dhufnu suuraan simaan jechuuf malee waan guddaa miti. Wanti kishaadha. Dhiisi bakka beeyne deebi'i. Maal mishkila? Allah yoo waan biraatiin yaalle malee Akkamitti garana. akkamitti dhufte? Ayoo hawaasni hawaasni naa kadhate jettee asirra na gaafatte moo keessaan na kadhatte didda si dide. Nama jechuun kaa ilmi namaa nama nama duraa hin jiraame amala yaada ofii jijjiiru. Namni faati yookaan yaanne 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 hojii jedhan. Yaani hawaasaaf garaa laafu waan akkasiitu jira. Ah. Laa waan akkasii irratti garaa laafu namni haa yaada isaa jabaa tokko irratti namaaf hin jijjiiramu beektaa. Ah, Osoo dhiisi abbaa dhiisi dhiisi dhiisi. Dhiisi. Jaal Fadiiloo ahla wasahla. Dhiisi rakkoo hin qabu. Kunillee hin darbichi. Rakkoo hin qabu ishee. Rakkoo hin qabu ishee. hin boo'ini amma alaala baay'iftee bara No jidduu no tana no. laalee anu anas Rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Dhaga'iitumaan si warra harargee akka hin jeeti habibti. Laa an gizee ati waa caltee akka tokko godhattee beektaa si jabeessuu mala afaan toliitii ni jiraa miti. Anoo jidduu tana laalee surprise godha. Yaani ni jiraa. Nu beeksisiidha bar hin beeksifannaa malee baraara boosoo har'a har'a koottuu ati naan jette anuu har'a nu nu beeksisi hin beeksifannaa saba kee Beeksisuu beeksifannaa. tolchee tolchee torbee fuuldura si beeksisa bara akka yaani ni jiraa Rakkoon miti. 15tti illee barbaadde nuu qabe nu akka geemii qaxarootitti guyyaa keenya beeksifannee dhufu. Akka simbirreen barartuuf ijoolleen mana maadaamillee gaasan hojii ofii waan fixxee. So isin beeksisu malee guyyaa ijoolleenis boqonnaa qabdi. Yoo Guyyaa silaa sanbata faa godhee namoonni biyyoota alaa jiran hundinuu boqonnaa qabanii, garuu ijoollee mana maadaamiitiif maadaamonni irraa gabbabaatii gaafa kamisa kamisaa kana wayya beektaa. Kamisa kamisa sii godha. Kamisni isaan beekamu malee. Yaa jamaa talkayir, guyyaan kamsaadha. Kamsaa waliin beekne. Isin kamsaa ofumarra na eega akka baatii sooma. Ah, Rabbitu akkana nu godhe. Kamsa baatee hin beekamu, maal akkas jettee ijoollee abdachiifte? Yoo kamsaa ma guyyaan kamsa marra oola ka. Guyyaan kamsaa kamsaa saamutaa taatee, kamsaa wannaa taatee, kamsaa itti, yaa Rabbi kiyya, kamsaa kana jarjarsi. Waan ati yeroo guyyaa kamsaa alarmii haa guutuumu hundaafu. Abshir, sitti himaanoo hin gammaddaami. Gammaduu illee osoo hin ta'in, jechuun dhugaa dubbachuuf liveiin nama hawwisiisa. Uummata dura taa'anii haasa'uun yaani suusii wayii nama qabsiisa dhugaa dubbachuuf. Akkasi. Na dafaa guddisaa. Akkaawuntii kana follow naa godha. Fakkaatu miti. Bannaat bannaat, si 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 salaatuuf hin deema jettu caalaa, dhaga'uu caalaa wanni na gammachiisu hin jiru wallaahi dachii tanarra. Si jaalladha jechuu fi jiruu addunyaa tana si si kannee caalaa si salaatuuf hin deemaa kee caalaa wanni na gammachiisu hin jiru. Wara bulqaa. Bannaat, Rabbi sirratti haa jaalatu. Allah Allahu akbar. Allahu akbar. Yaa Rabbi, jaartii biyya tana salaata naa laaffise. Daranaa irra jabeessi. Guyyuma takka nama Rabbiif gad jedhe namni. Niin jaalladha shamarree tanaaf. Innaa Rabbi naaf haa dhiisu, shamarree sujuuda qabdu faa gaafa arge. La Laa ilaaha suduuda illallah. Kwani suduuja hin qabu, suduudni kiyya wannaadha. Natti baha, narraa quunca'a. Dhiifama naa godhe ati. Shamarree sujuuda qabdu yoon argee ijaan laale natti hin laalin. Waa biraatii miti. Jaalalama sujuudaatiif hin laala malee ishii. Ati malaali, dhiirri qara nuyi kanan beeynu, dhiirri dubartii osoo hin laalin biran tartu, suduuda illee suduuda qabdu laalta, maashaallah, hin beeynu haganumallee siyaa sobamusa. Ilmi dhiiraa kana Wallaahi. Ani nuyi sammuu keessa kaa'annee, ani gara kiyyaan sammuu keessa kaa'ee deema. Ilmi dhiiraa dubartii afoo baatu takkatti ilaaluu hin dhiisu. Niitii Waa ammaa miti. haa ijji ijji namaa Niitii jaluma miti. garagalte sarrakkoo miti. Nuuralee inni immoo manaan qabaanne. Ilmi dhiiraa dubartiin afoo baanaan imala. Garuu Imala. dhageeffadhu. Maaliif beektaa? Haga Garuu sirratti Allah sirratti waan akkasii. Allahumma salli ala Muhammad, yaa manni kaamsaa kenna. Dhiisisan jedhi, garuu walii lama at least niitii ofii kabajaa laalaa fi kabajaa niitii isaa irraa fuudhaa dubartii biraatiif kennaan sun wal adda. Garuu ilmi dhiiraa dubartii laalu inni jedhu san no, hin amanu. An akkanumaan osoo amma abbaan manaa kiyya wayii dhufe bar'an dubartii ijaan wal jedhee laalu jedhu kijibaadii jedhee amanaa. Because ilmi dhiiraa dubartii hin laalti. Amma meen salaata magriibaati, magriibni xiixinsa bombii keessa dhuba haasayaan eegishi sagalee ol hin fuudhin tabshiisha ta'a. Yalla, salaate bakka ishee. Haasa'e garuu. Du'aa isii godha malee waa biraatiin. Waa biraallee naasoo. Waan ofirraa fageesseera. Ashi. Aaminii aaminii jajjabduu salaata keessatti illee ni jaan. Ammas aaminii fi alhamdulillahi salaata keessa ni jaan. Yoo hatta osoo salaata keessa jirtullee jette alhamdulillahi jedhanii. Tasa aaminiin jajjabduu yoo harkaa baate aaminuma jechaa taatu maal salaate ishii. Bannaati jaartiin salaataa caalaa waliin na gammachiisaa maaltu jira, yaa Rabbi? La ilaaha illa, yaa Rabbi, kuma nan fedhu kana godhi. Yaa Allah. Matoo isinillee Rabbi jaartii teessan salaataa fi ibaada qabdu Rabbi isin haa godhu. Amma tiyya tana Rabbiin, yaa Rabbi, naa laaffisiif haga dhumaatti. Yaa Rabbi, mee aamin jaa haayistii maal isinii kooti qoo jaartii eebbisaara namichi. Uff, wallaahi uummanni kun du'aa hin fedhu. Yaa Rabbi, jaartii tiyya tan ibaadaa naa laaffisi. Yaa Rabbi kiyya. Laal, wanni tokko kaniin isiirraa jaaladhe maali beektani? Dhugaa dubbachuufu jalqaba miciyyoo tana gaafaan itti wal baru anaan dura yeroo baay'ee mataa banaa ta'esi. Wallaahi isaan an itti irraa gammade dhibbaa dhibbatti miciyyoo tana. Miidiyaa irratti live irra isumaa ta'e sun live irratti mataa kana mee arraan booda yoo carqii irratti deebistee naamusaan ta'e si hojjannaan, wallaahi aduu guyyaa sanii takkaaf irraa bantee hin beektu. Aduu guyyaa sanii. Bakka baay'ee irraa gammadi. Achumaani bubbullaan ati salaata salaata jennaan, ee wallaahi ni salaataa naan jette, takkaa dhiisu. Ani achumaan irraa gammade qaadarana, yaa Rabbi. Egaa maadaamtitti warra argee, Allahu akbar. Please, Rabbi salaata sirratti haa laaffisu, du'aa isii godha gisee hunda. Aamin jiina duuba illee si duuba illee du'aa isii godha. Waa hunda caalaa kan irratti du'aa isii godhu, Rabbi qalbii isii imaanaan haa guutu. Salaata kana Rabbi haa laaffisuuf jee du'aa isii godha gisee hunda. Aamin jii gisee hunda ishee. Du'aayin jaarsaa, du'aayin haadhaa, du'aayin abbaa taphatti namaaf hin qeebalamtu. Allahu akbar. Ilaa achi deebi'aa, warroonni kaanis akka hin jeeti. Jaartii teessan eebisaa. Yaa Rabbi, jaartii teenyaa fi ijoollee teenyallee ibaadaa nuu laaffisiif. Karaa diinirra nuu gadhaabi. Numallee karaa diinirra gadhaabi. Yaa Rabbi, anuma kanallee istiqaamaa kannii fi karaa khayrirra gadhaabi. Yaa Rabbi, naaf jaartii tiyya tana karaa siraat al-mustaqiim, karaa khayrii irra nu gadhaabi. Si aamin hin jiru qo'ee uummanni. Qo'ee gaafa namni waa'ee walii godhu isin waanyamoo maanni? Yaa Rabbi. Aamin jaa. Isin isin fayyada. Si taa'e. Yaa Rabbi. Gubbatti mute irraa godhi, mute godhi. Akka sagalee ta'e nuti hin dhageenya. Ati mute godhi, ati ni dhageessa waan ta'eef tasa yoo kofaltellee Jedha dhufe. Salaattee moo? Magriibaa warra 3 kana. Ayaatti xiqqoo garee. Habibti, qoqqoq goote. Taraa kaseeta. Anuu jechaan dubbatu jiru finne. Kaara bal'aa gabaa fuula jijjiirtu waa'ee ijoollee gootu jiru qoqqoq goote. Taraa kaseeta. Magriibaa bara. Wallahi Qulu Allaallee maatti. Qoy qoy qoy. Qulu Allaa maatti ni dhayi. No, qul Allahu ahadiin garee achi qul a'uudhu bira naasiin qara'ee, خلاص. خلاص. Ishi bakka haa ta'u. Sirraa haa qeebalu. No, wallahi. Salaata baay'ee wanna hafuu osoo hin ta'in ufiif salaata salaata jechuun waan Namaaf miti dhugaa. Waan boruu fi wanna waan boruu maalitti galaa waan akkasii yaadee osoo hin ta'in, yoo salaata dhiise jiruun tiyya na rabbiin ana akka nama biraatii miti. Ani maaliif akka ta'e hin beeku. Ani wayita jiraadhu, jiruurra wayita jiraadhu, yoo salaanni takkatti na jala tarte, guyyama san ani akka itti yaadutu naf fakkaate. Mentality kiyyarraa rakkoon baqa obsa naaf hin qabu ani rabbiin kiyya yoo an Qoy qoy, xiqquma gaafii isa gaafadha. Sila ati waddaattee taa'u jirta saa? Ee wallahi, waddaadhee akka Okay, akkas akka taanaan. Yaa waddaadhee taa'u, waddaadhee sidaa jaayu. Ani bar waan waddaa fi waan hunda isaa walirratti gootee se, I am sorry. No, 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 no. Asrii salaatee sidaa jaayyuu walitti hin cabsine, magriiba eegaara taate. Allahu akbar. Allahu akbar. Yaa. Wallahi Allahu akbar. Odoo af kushuu waan ta'e naa barnu. Takbiir. Allahu akbar. Gaasiin jedha, walla ani jiruun tiyya Habibi. naan qajeeltu. I love you. I love you wallahi. I love you. Si jaalladheera darana. Ani baadummaan sitti dabre wallahi. I love you, habibti. Ah? Thank you. No, wallahi dhugama uummanni amantii musliimaa qabaattanii yoon salaanne salaata waan biraatiif osoo hin ta'in, isa gaafa eega duutee achi guyyaa qiyaamaa azaabaaf jannata argattaaf osoo hin ta'in. Ani yoo salaata dhiisu jiruun naan qajeeltu. Jirummaan naan taatu. Baqa wallahi Anilleen anilleen akkas. Jiruun naan taatu. Yoo salaata dhiisee wanni wayiillee gufuun illee na dhaye, yoo waan wayiillee haffin godhe yookaan asii bahee waa hedduu jiraami jiruu keessatti yooma gadi bahee gufuun na dhohite illee eebanne waan an har'a subiin salaatiniif ofiin jedha. Yoo amma salaan tokko na jala taree waan wahii ta'e, wannummaan wayii yoo moobaayilummaan kiyyallee na harkaa kuftee cabde, yaa Rabbi, wanni wanni akkanaa ta'eef immoo waan har'a salaata akkanaa saniin salaatiniif amala ofiin jechuu qaba. Waqasama of hin danda'u, ufumaa of hin jiraachisne waan hunda dura. Yoo wanni Ani wayii waa ta'e jireenya ani kee keessa ilmi waan namaa an kun salaatan salaatiniif jedha. Yaa, anilleen ammaan tana ilmi namaa kun waa hedduuf sheena waami jireenya isaa keessatti. Huwa rabbul kaaba, ani salaanni zuurii yoo sa'aan isaan adda bartanii sheena, yoo sa'aan isaan adda barte. Anummaan durriyyeen yoo laalan nama durriyyee fakkaatu kun, alhamdulillah, rabbi ani rabbi waan hunda caalaa rabbi salaata kana naa laaffise. Sa'aa silaa namni taa'ee jimaa qabu, sa'aa silaa namni taa'ee barcarra yeroo gubullee keessaa shulluqee salaatee itti deebi'u rabbi naa laaffise. Ani ammaa miti, yeroo biyya jiru osoon daansii taphadhu, wallahi sa'a namni gaafa iidii wayii daansii taphatu hin jiru. Wallahi baheen asiin barzaafii seenee gaafa mana barzaafii afaanii taphatan fa'aa jiraami baadiyyatti yookaan biyya bakka fedhetti. Bakka akkasiitti illee baheetiin baala barzaafii afadhee salaatee daansii deebi'a. Rabbumaan naa laaffise, alhamdulillahi. Garuu amma wanni na sheeneessaa jireenya addunyaa kanarratti namni jireenya isaa keessa waan duraan dabre, waan takka takka waan dabre isa sheeneessaami. Ani jireenya kiyyarraa wanni na sheeneessu takkitti an qabu yoo salaata na jala dabre, akkamiin na jala dabre, waan hedduu itti na sheeneessurraa. Daansii? Maasha Allah, Rabbi sirraa jaalatu. Waa baay'ee irraa nama eega jedha. Imaana biraan qabu ta salaataa tanan qaba, alhamdulillah. Garuu suduun Rabbi kiyya si narra alaa. taa'u. ፈለግ ባለም ውብ የለም እንዳንቱ ሙሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም።